duriyee bira deema Jawaar Mohaammed of gabbuusee ምናምን warri jetta warra qabsoo hin beeknedha isin. Qabsoon maal akka ta'e warra hin beeknedha. Warra arra haalli tolee jannaan toltuun gubbaa baatee jaan san isin sani malee sinigale bara gadadoo warra beekuu miti isin. Jawaar yoo dhufe qarree bira dhufe Jawaar yoo dhufe qeerroo Oromoo bira dhufe obboleessa godhu dhugaan sitti hima. Aslii Muhammad qeerroo Oromooti. የራሱ ብልግናው የራሱ ዱርዬ ራሱ ነው እንጂ የሚገልጸው እንደ ህዝብ የሚገልጽበት ነገር የለም። ዱጋ ወለቴም ነው ታይቹ ስንገሌ ረኮም ብራ ተቹ ነምተኩ ዱርዬ yote መታ ኢሳቲ መለ ዱርዩማ ነመተኮ ሰበብ ከቡየቲ ሚትጀቹ ስንገሌ ጋፈ ወሃሶይተን ጀዋር ሃሶይኒ ከሰን ኩፊሱ ሚቲ ቀዌን ተሰን ኩፊሱ እንደንደሱ ያ አስረግጬ ነው ምነግራችሁ ከናፉ ወሪ ጋፊ ቀብደን حالم የሚጀፈመ ጅራ ጀዋር ሰዓት አከቦደ ላይቪ ሂንሴና ሂንዱፋቹ ያ ንዱፋቹ ላይቪ ሂንዱፋ በጣም ነው ደስ የሚለው በጣም ፕራውድ ታጀረ ጀዋር ማመድ ጀቹ ነመነመንቱ ፈኒዳ ነመቀሮ ጃለቱላ ነመቀሬ ጃለቱላ nama timbonidha Jawaar Mohaammed yoo deeytani barreessani tubbattan nama isin dubbisu kana baqa nya nuti Oromoon diktaataran barbaannu abbaa fedhe diktaatara yoo ta'e annisamamnya sinigale namni kamuu gaafa biyyaaf qabsaa'u namaaf qabsaa'u xiqqas guddas kan kabaju Jawaar Mohaammed irraa baradha sinigale xulleen ganda keessa deemtee suufa uffattee nama zabbatti jechuun warra kaleessa waliin barate hunda zabbata suufa uffattee ጡልጡሌት ጊዜ አንጎ ጥቃ ከነቴ ሲዘበጥ ለፈስኸይ ሲጀቹ ወጅኛቹ ወጅዱጉ ዋንጃሙ ተከም ቤቱ ጀቹ እንግዲህ ኢላልቸ ጡልጡል ለላልተን ጀዋር ማመድ ይላሉ በጣም ደብሮናል እኛ ማኪ ሽጉጢ ኦሮሞ ጀቹ ዱገን ስንቲም ከናቡ ወሪ ታብታቢቲስ ታብታብ ኮፒ ናንጎዲና ታብታብ ዋን ተኮይና አረ ታብታብ ጎተኒ ኮፒ ሊንክ ጎተን ሼር ጎተን ጀዋር ነምኒ ፎሎ ኢንጎን ኒ ጅረጀ ያዱ ነምኒ ኢንጎን ለ ጅርታን ፎሎ ጎተኒ ዲማ biya keenya raai gaafin gaafannaan tilen akka shuguxii Oromoo takkatti akka qarree takkatti garuu xiqqir yaalay ነገር ብዙም ቅር አላለኝም ጀዋር ማመድ ቅርሌ ነንጀነ ጀዋር ማመድ ኮ አኒ አከን ትያለዱ ሲፊሜት ለን ጅራኒ በይተለዳ ገሩ ቅር ዋን ነጀ ጥቅሽ ዮጅራቴ ሐምዛ ሐጂፋ በሬስቴ ካቡታ አስሊ በሬስቴ አና shuguxii Oromoo maqaa yachira barreessu dhabuun kee qir najee jira akka xiqqoote Jawaar Biraanaa geessa ana isaan raanaatu qabsaa'e bar ana daandii qabsoo TikTok ana barsiise qabsoo TikTok kana raa'u qabsoo naatu fide sinigale sagalee naaf hin ta'in hagan sagalee siidaan anjani ወይኔ ጋይስ አይ ቆሳን ጅራን ጀዌ ባይዘዌ በጣም ነው ሞዶኝ ቤተኒ ወንቲ ጀዌን ጃለቴ ሁንዲ አናፍታ እኔ ስቀል ቆስማ ፊስ ነገሪ ከናፎ አመሰው መተካታፊ ሁንዲ ከሰኑ ቆጳላ ወላ ቀየሙን በርባጭ ስቶኩማን ሀዴምኑ ነገኘ ቢየከኝ ረቲ ሆጀቹ ደንደው ቀምና ኑቲ አማ ሞቱማ ኩፊ ሱፍ ደሙን ድሩ በርበዴ ሱፍ ደማ ሂንጅሩ wanti godhu deemu tokko yoo jiraate nageenya irratti hojjechuudha ummanni keenya nageenya dhoobate beele jechuu namni nageenya barbaadu tokko nageenya irratti akkamitti walii galuu dadhaba aangoo irratti walii galuu dadhabuun ni ta'a maybe because aangoo irratti namni maybe waliin onkwaan ummata miti haadha filmoonu aangoo irratti walii galuu baasuu danda'a obboleeyyan lameen aangoo irratti walii galuu danda'an garuu nuti kan gaafachaa jiru sa'a kanatti barbadeessuu balleessuu cabsuu buqisu osoo hin tahin nageenyi ummata keenya nageenyi saba keenya akkamitti dhufa singalee namni tokko waa'ee chigginyi dhaabu hawaasa guddaa Oromoon hin barsiisa yoo jiru akkanatti dhaabaa yoo jiru sirrii miti waan sirrii taane sirrii miti jennee dubbanna jechuudha ummata kana qamadii isaa jaalachaa garbuu isaa jaalachaa midhaan inni hoomishu jaalachaa ummata san jibbuun immoo waay nama jechisiisa afaan Ingiliffaatiin no way ta'un qabu kun sinigale ummanni kun kan arra achirra mancaa'e manni isaa arra barbadaa'e kuni
ummata misooma jechuun ummata irratti malee waa bireechisuutti waa tolchuu irratti miti. Ummanni kan dhoobate biyya tolchuu biyya biliclicii godhu osoo hin ta'in nageenya dhoobate ummanni. Isin galee waan isin gaafachaa jiru irratti osoo hojjettan dila kana waliin xaarsisu jechuu barbaadeeti. Nageenyi nama hundi unkaan ummata miti jaarsaaf jaartiin yoo nageenya hin qabne adda ba'an. Jaartiin takka jaarsaaf nagee yoo hin kennine jaarsi tokko jaartiidhaaf nagee yoo hin kennine ilmaan saddeet yoo qabatanillee adda deeman jechuudha. Isin galee unkaan nageenyi ummata keessatti miti nama lama jidduutti vaaliyuu guddaa qaba nageenyi. Isin galee wanti akka nageenyatti bakka nagayaan bahanii galuu nama gammachiisu tokko hin jiru. Kanaafu waan ummanni gaafate irratti hojjedha. Misooma jechuun ummatni maal jaalata? Ummanni kun maal barbaada? Ummanni ka barbaadu nagaya qofa. So namni waan takkaan na dhiba isin galee maaltu na dhiba seetanii biyyi bareeddee jirti yaa bareeddee jirti yaa kana dhoysuun barbaachisaa miti. Garuu maaltu jira wanti sirriin taane yoo jiraate illee sirriin taane jedhamee irratti hojjetamuu qaba. Isin galee miti guys. Maaliif nagaya wanti caalee takka illee hin jiru. Dhimma nagaya irratti waboonis hojjechuu qabdi. Kaafaa'uunis hundinuu hojjechuu qabda waa'ee nagaya irratti. Nagaya uummata irratti hojjechuu qabdan. Khalaas. Ummanni waraanummaan takkaa ummata keessa akka hin deemne ofirraa godhamuu qaba bakka. Waraanni takkallee walaa makalaakiyaa, walaa waboo, walaa maal godha ka bikkitti qabsaa'u jira, bikkitti mootummaan jiru, bikka biraa, bikki isaan deeman bikka biraati. Aslan hin barbaachisu waraanummaan maal godha qotee bulaa keessaa maal godha? Bahuu qaba waraanni achi keessa maal godha? Achi keessa maal barbaada? Kanarratti hojjenna jechuudha. Hin gaafannas arras kalees dheengaddas gaafachaa turre jechuudha. Kana jechuun si jiisuu si buqqisuudhaa miti. Hin sodaatinaa no way. Come on please. Maaliif akka ta'e hin beeku wallaahi. Namni tokko duraan Oromoon tuni waan tokko irratti tokko taanee deemuu turre. Isin galee bikka takka irratti waan tokko nu godhuu qaba. Amma garuu waa hedduu irratti akka taa'an jiru jechuudha. Gaafa waan takka dubbate jala kana deemanii jechuudha. Isin galee kanaafuu yaa uummati keenya akkuma beekamutti gargaarsi illee inni godhama jee jidduuratti xiinxalaan siyaasaa guddaa obbo Jawaar Mohaammed gama tiktaakiidhaan dhufuudhaaf simannaa isaaf godhuutti jirra. Saniif gargaarsallee san duuba godhuu deemna. Isin galee amma haala biyyarratti namni xiyyeeffata harkatuu qaban keessaafuu uummati keenya kan Harargee fi kan Arsii keessatti Harargee keessas akkuma beekamutti shororkeessitoota tiktaak takeen duriyyoo tiktaak jedhamaa jira. Isin galee gaafa qabsoon tiktaak takeen feesbuukaa yaadatamtan shugguxii Oromoo durarratti aslii dura warra amma yaamamu duratti anaatu yaamama jechuudha. Ana qaxalee Oromootu yaamama. Dhugaan isinii hima jechuudha. Isin galee kanaafuu akkuma beekamutti xiinxalaan siyaasaa guddaan Jawaar Mohaammed obbo Jawaar Mohaammed kan onnee jaalalaa fi kabajaan qeerroo fi qarree Oromoo keessatti ijaarrate jechuudha. Jawaar Mohaammed jechuun kabbaad ሰው ነው Jawaar Mohaammed ጊዜ ያምቱ ከባድ ነው። isin galee diinni ጊዜ Jawaar ጊዜ sagalee dhage ni rifata isin galee እና gabaabumatti waan isin himuu barbaadu tokko yoo jiraate warri qabsoon beeyne waliin haasa'uu hin dandeenyu nuti. Isin galee nuti nama qabsoo beeku hojii haasa'u nuti ijoollee Jawaar Mohaammed nama Jawaar jalatti guddateedha nuti. Isin galee akkatti dubbatanis akkatti dubbisanis akkatti haasanis akkatti callisiisanis warra beenurraayi. Isin galee gaafa callisnee isin laallu waan gaarii hojjechaa jirtan jechuudha miti. Gaafa callisnee isin laallu isin deeggaraa jirra jechuudha miti. Sirrii jirtan jechuudha miti. Isin galee wanti hubachuu qabda yoo jiraate tokko kaleessa qabsoo Oromoo kan arra aangoorra nama aangoorra taa'u jiru kan fide
durriyyee isin jettan kana jechuu. Durriyyee warra jettan kami kan suufa uffatee qabsoo Oromoo jijjiire, kami kan mana viillaa keessa taa'ee qabsoo Oromoo jijjiire, qeerroo daftaraa fi qalamaan qabsaa'ee qabsoo jijjiire jechuu. Okay? Qeerroo makiinaa bireedaa keessa makiinaa bireedaa drive gootee qabsoo jijjiirtee ni jirti. Naayimaa nama tokko hin jirtu. Haati duuddatti qoraan baadhattee matatti biddeena baadhattee ka guddisteeti qabsoo Oromoo jijjiire jechuu. Kanatti wanti deemaa jiru sani min beeytani sanillee hin gaafanna Jawaar Mohaammed bal'isee akka nu deebisu abdii qabna. Inilleen akka irraa dubbatu abdii qabna jechuu wanta deemaa jiru. Isin galee diinagdeen uummata tokkoo mancaa'ee jechuun uummanni biyyi sun badde jechuu. Biyyi suni kan biyya taatu diinagdeedhaan. Yooni diinagdeen qabaanne macheem Ameerikaa irraa diinagdee ekspoort godhuun deemtu. Yookiin Masrii irraa yookiin Duubaay irraa miti. Nama biyya santu hojjetee biyya san guddisa waan ta'eef. Isin galee sobaa hin dhufu Jawaarii. Maaliif hin dhufne? Isin Jawaar Mohaammed TikTok irratti miti mana keenyatti Kaayirootti afeeruu deemna maal gootan ayyee Kaayirootti sangaa guddaa qallee anaa afeera maal gootan shimmallattoon no gaggabuu deemta. TikTokii sigarame ቤታችንን እንጋብዘዋለን አባ ኬኛ አባ ቄሮ ኦሮሞቲ እንዴ ምንድነው ማልታ አጅረው ማኒ በር isini kanaatu akka xulluxullee nu laala malee nuti bar abbootii biyyaati hojii jirra nama gudguddaa hojii jirra bar isiniin kun warra tiktaakii feemasoota tiktaakii kana isintu xulluxullee godhe nu laalaa jira malee nuti bar kunnee jirra nama gudguddaa hojii oollaa haasawni keenya nama guddaa oliini diksa bakka sheer wanti godhu nama gudguddaa oliini isintu bar xulluxullee gootanii nu laalaa jirtan malee bar waan xulluxullee gootanii nu laaltaniif amma dubbii Jawaar tiktaakii dhufu isinitti sammuu keessanitti fudhatu diddani bar ka fudhatu diddan sanii ber xulxullee godhaan ulaalaa jirtan xulxullee agar wallahi laazim rakkanni jira Maki saati ya amet saati tikisho wadain dufabar na jila wanti simbeu qabdan jijjiirama fiduudhaaf nuti ummanni keenya nageet akka ta'uudhaaf Senegale TikTok irratti miti isma'u yaa law samaut nagaa jijjiirama nageenya ummata keenya fiduudhaaf Burji Khalifa xarafa gubbaa baanillee yoo dubbachuu qabaanne mari'achuu qabaanne mari'an yoo dubbachuu qabaanillee achi gubbaa qilleensatti baane akka isin oliilu yoo akkatti ol nu laaltan mormi keessan isin cabuut achi gubbaa ilaala warri duuba ama Burji Khalifa warra duubaa jiru nu caala beeka ani footoo hin arkee biran dheene xarafni dheerinni isaatii fi gubbaa isaa namni bahuu ni danda'u ummata keenyaaf nuti achirra hunda bahuu deemnaa jechuu barbaanneeti isin galee mush TikTokidhaa miti kana jechuun maali ummata nagiyaa barbaadu waan ta'aniif ummata dimokiraatee oolee bulee jiraatee galee dalagatee baratee galuu barbaadudha nuti Oromoon isin galee nagiyaa irratti barbadeessuu irratti sa'aan qabnu barbadeessuu irratti marii godhuudhaaf miti barbadeessuu irratti miti isin galee nagiyaa ummata fiduudhaaf Burji Khalifa macarrashaa ላይ እንወጣለን ሲንጀቻ ጅር ያ Durriyyuma isin jettan kanaatu ummataaf sagalee ta'aa jira baay'izawee wanti isin beekaa qabdan durriyyee kadhattu warra jettan kanaatu wallahi sagalee ta'aa ummata kana jabeessa nu jabeeffachuu qabdan nuti akka Oromootti hay maal taataniiti wallahi durriyyee kadhattu warra jettan kanaatu ummata Oromootiif sagalee ta'uu jira saa kanarratti kamtu sagalee ta'uu jira mee lakkoomsaan jira warri sagalee ta'uu jiru warri sagaleen isaa haalaan gizee dubbate miidiyaa barbadeessaa jiru lakkoomsaan jira
mee eenyu mee naa hima Jawaar Mohammad guddaadha bar Jawaar Mohammad nutti gadi hin buusina ha Jawaar Mohammad ማለት እኮ በጣም ትልቅ እንጠላ ሲያሳ ጉዳ ከን ኡመን ጉቱን ብይ ኢትዮጵያ ጉቱን ሶዳቱudha bar Jawaar Mohammad jechaan jiru nuti akka qarree fi qeerroo fi qarree Oromooti bara kana keessatti bara duraanii qeerroo hedduu ture biltsiginnaa ta'anii amma kunoo suufa uffatanii maayikii qabatanii dubbataa jiran jechuudha maqaa isaaniillee yaamuun barbaadu turaan saayiba turre bara qabsoo waliin qabsaa turre waliin mari'achaa turre kun amma suufa qabatanii ti dubbataa jiran maayikii qabatanii jechuudha wallaahi laazim ana qofa biyya baqaa kana keessatti kunoo baqa baas hin jiru asuma jirra warri karee waliin marii goone hundi kun maayikii qabatee suufiin isaanii suufii isinitti fakkaatiin karabaatan isaan uffatanu qomateen nu miyakkalaw ta'uun biyyaachaallo habibti wallaahi laazim yenin qomati yakkalaal karabaatan isaan godhatanii deemaa jiran amma isaa kanatti isni garee so maal jechi barbaadeeti nageenya uummata keenya irratti haa hojjennu